Akkam turtan akkam isaa kana geessani ameen waaqayyoon akka badii keenyaa fi cubbuu keenya osoo hin ta'in akka dhiifamu akka araara isaattiin jaalatee tiksee saatii kanaan kan nu ga'ee fi galanni iyyuu isaanii isaa haa ta'u dubaroo Maariyaamii fi kabajni ulfinne isheef haa ta'u akkasumas ergamoota qulqulloota wareegamtoota akka kennaa fi aangoo waaqayyoon isaan kennetti kabajni ulfinni isaaniif haa ta'u ameen. Baga guyyaa eebbaa faarfannaa obboleettii keenya kabajamtuu fi jaalatamtuu tajaajiltuu fi tajaajilamtuu Walatte Sillaasee baga guyyaa eebbaa faarfannaa isheen ittiin siin ga'e asumaan walaloo gabaabduu daqiiqaa tokko yookaan lama hin caalle nan qaba waaqayyoon naa gargaaru. Baga gammaddee obboleettii keenya hafuuraa kabajamtuu fi jaalatamtuu tajaajiltuu fi tajaajilamtuu Walatte Sillaasee baga Sillaaseen uumaan keenya wanta hunda keessaa dabarsee baga guyyaa eebbaa faarfannaa keetii ittiin si ga'e galatan qabaa. Sillaasee uumaa koo isaanan darbee wanta jabaa jettee atoo yoom callistee olmaa gooftan kee siif oolee galataanii ni galateeffatte akkuma ergamootaa atoo kinoo gooftaa kee ni galateeffatte biyya ormaa rakkinaa fi dhiphuun keessa baay'attu keessa teessee olmaa gooftan kee siif oolee atoo yoom ni callistee olmaa gooftan kee siif oolee atoo yoom callistee har'a kinoo ni galateeffatte akkuma ergamoota duuka taate atoo ni galateeffatte akkuma ergamoota duuka taate. Obboleettii koo Walatte Sillaasee jajjabduu hundumarraa obboloota kee kan jajjabeessitu fakkeenya kan taatu obboloota kee hafuura biyya ormaa rakkinaa dhiphuun hedduu itti baay'atu keessa teechee atoo kinoo olmaa gooftan kee siif oolee har'as ni galateeffatte atoo olmaa gooftan kee siif oolee atoo har'as ni galateeffatte. Jajjabduu hundumarraa jajjabaaddu kanuma caalas jajjabaaddu bara jireenya kee hundumattuu galataa fi nuuf dhaabaddu bara jireenya kee hundumaayyuu galataa fi nuuf dhaabaddu. Obboloota kee kan karaarraa badanii kan deebistu jaalalaanii hunduma isaaniiyyuu kan waamtu beekadha kan hin jenne wallaaladha kan hin jenne hundumayyuu ija tokkoon kan laaltu maal jedheen dubbadhaa obboleettii koo waa'ee kan kee ani dubbachuu fi jecha hin qabu jecha kan Waaqayyo Walatte Sillaasee baga siin ga'e guyyaa har'aa kana baga siin ga'e guyyaa har'aa kana ishoo gammanneerraa nu obboleewwan kee ishoo gammanneerraa nu obboleewwan kee obboleettii too hafuuraa jajjabaadhu ka'e faaruudhaan cimiti jajjabaadhutu ka'e faaruudhaan cimiti. Fuulduruma kee ilaali duubatti hin deebi'ini fuulduruma kee ilaali duubatti hin deebi'ini. Amaanu'eeliif jette galata galchite Amaanu'eeliif jette galata galchite ishoo Sillaasee jettee maqaa isaa faarsite ishoo Sillaasee jettee maqaa isaa faarsite. Obboleettii too hafuuraa jajjabaadhu itti fufi obboleettii too hafuuraa jajjabaadhu itti fufi guyyaa har'aa kana ga'uu keetiif baay'ee gammanneerra guyyaa har'aa ga'uu keetiif baay'ee gammanneerra. Obboleettii too hafuuraa baay'ee si jaaladha baay'ee si kabaja kanumaan itti fufi amma dhumaatitti kanumaan itti fufi amma dhumaatitti. Kan har'a guyyaa har'aa kana ga'uu keetiif baay'ee nu gammanne baay'ee nu gammanne. Ishoo warqiyyee xiyyaa jiruu biyya lafaa dhistee faaruudhaan ni mana Maanu'eel keessa faaruudhaan mana Maanu'eel keessa jireenya lafarraa dhistee
lubbuu keetiif Kana perlu sadawat. Maka Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadawwaatu siin jechuun garaddaan illee si gammadii siin jechuun barbaadan illee beekeessa hundaa'ee barakatiidhuma qooddachuu godha dhuga waaqota kennaa gargaara. Bageetti sigee guyyaa kee bareedaa kan galataa siif ta'ee guyyaa faarfannaa keetii bageetti sigee guyyaa faarfannaa keetii bageetti sigee. Akkam nama yaa gammachiisuu Waaqayyoon galateessuun akkam nama gammachiisuu Waaqayyoon galateessuun Waaqayyo si cimsee iccitii isaa siif ibsee kan fagoo siif dhiyeessee iccitii isaa siif ibsee. Nutoo gammanneerraa kunoo atis gammadii kunoo adii uffannee gammachuu kee dubbanne kunoo adii uffannee gammachuu kee dubbanne Waaqayyoon gammachiisuun diina naasisuun Waaqayyoon gammachiisuun diina naasisuun kana caalaa nuuf cimii galataan nuuf himi kana caalaa nuuf cimii galata nuuf himi faarfadhuu nuuf cimii nus karaa nuuf himi. Kanarra isa cimsuu Waaqayyoon eegeessa tiksuu kanarra isa cimsuu Waaqayyoon eegeessa tiksuu iccitii kee siif haa ibsuu iccitii keetii siif haa ibsu. Amiin amiin Waaqayyoon Dorgine guyyaan fataa siin darbine barukeerraa nyaanne dhugee. Yaa Mikaa'eli yoo jennu akka afoomiyaa diinni barbadaa'ee moo'ee abbaan keenya diina barbadaa'ee moo'ee abbaan keenya mana kiristaanaa galma eebbifamtuu mana kiristaanaa galma eebbifamtuu dhaloota hundumaa fi ishee lalliftuu dhaloota hundumaa fi ishee lalliftuu kan nu guddistu gaaffiif wangeelanii ilmaan ishee cimsitee jaalalaa fi soomanii ilmaan ishee cimsitee jaalalaa fi soomanii kanaaf oolmaa isheetiifis faaruu qopheessine kanaaf oolmaa isheetiifis faaruu qopheessine abbootii affeerre eebba fi geechisne abbootiif qopheessine eebbaaf geechisne oolmaa qulqulloota ittiin ragaa ba'uudha oolmaan qulqulloota ittiin ragaa ba'uudha Waaqayyoof kabajaa isaa hundaa danda'u Waaqayyo kabajaa hunda isa danda'u faaruu galataadhaan kan Waaqni jaalatu samii irratti luboonni waa'ee isaaf dubbatu faaruu fi ililleenis ni faarsu maqaasaa hunduu tokkummaadhaanis dubbata waa'ee isaa hunduu tokkummaadhaan dubbata waa'ee isaa nus isa kaafne kunu carroomne faaruuf eebbisiisuuf maqaasaa sene faaruu eebbisiisuuf maqaasaa sene faaruun faarfatame wangeela lallabaa kan bade barbaadee hundaa walitti qaba kan bade barbaadee hundaa walitti qaba meeshaalee faarfannaa kabaroo fi dhaabboon fi faarfannaan ulfina arganne injifannoo qaba. Bakka kanaa dhufuun keenya fedha keetii wal arguun keenya nu eebbisii nu ijoollee keetii adda nu baasin saamirratti.